Hayyaa abbootii yachaalla. Wala garraanoo rabbin. Inshallah. Borootiin naan geessitu. Akkam si geessuudhaaf uti to go to get them forever. Chibamba. Lazima si geessa. Borduu beessa walaga. Fulatu wal agarru. Ollaa Bonayya beeta. Karaa akkas seensuun. Harkarumsuun gubbaa wal agarra dhibiin jira. Artii dhufee ci fuudhayyuu anu. Oh, sirriidhaan ire. Warra erkin hin jirtu. Alla hamtuu taanaan alla toltuu taanaan ata nama diima yati midhaafadhe. Allahan nama gurraachonneen ferenji atu yana garte. Eessa nan baatiin qalbiin araarraasit lake kacuun nan daati. Allah qardi kum nammara nammara ni ayye ayyaa boti yasi arga inshallah. San ofirraa dhiisna si waa sii maana caqase amma. Ilmaan taan ilmaan dargaggeessaa san ni beekta gaa ilmaan xixiqqoo tana dhiisee bara hundasiitu. Ayyee. Ilmaan miiraa qamaati jimaa nyaatti bangii jettaa. Bakka waa fikiruu hin danda'an sii galeemi. Ayyee. Yaani karoora fuulduraan hin qabdu siif galeemi. Fuunee aruusa godhannee bultii ijaarrannee ilmaan feenattee yaaddu waan takka yaaduu hin dandeettu. Ayyee. Wanni siin yaaddu miiraa nyaachuu bangii uffata iyyuu jijjiirachuu yaaddu jarri. Abbo kiyya. Abbo kiyya. Becha woma sitti himne. Toofaa agartee guyyaa baranaa rima bita kaan. Kawana nahaa. Ilmaan kee torbirraa dhalate. Abboon beektan. Toofan sun. Hin dhiyaatu hin dhiyaatu. Ilmaan torbirraa dhalate ufumatti fificoofti ufumatti fificoofti ufumatti fificoofti ammoo akkanuma ija kuma kaan ija kaan. Abbo hojii ta'e hin beektan hojii akkuma sofa midhaasinu illee hin beektani abbo. Nama armaatti ergaayyuu. Hojii ta'e hojii harka hin beektani abbo. Akkamiin beekna abboyya. Akka tapha midhaatu beekta bitaatii qaladeera kanaan. Abbo jaalkii waan asi qabachuu maleef jira. Minatti hin Wasi beektan. qabachuu fedha akka ilma dhiiraa. Dhiiruma qara walti matan walti Abbo mannaan. beektan markun mingeer narbaat. Akkas. Ammoo saaddi narbaatan cufaa yoo saaddi waan akkasitti mun argadha. Saaddi garuu hojii harka qaba saaddi kastomaan na bira jira. Nallee ni fiigaa. Ammoo atillee ni fiidda. Akkaan. Waan asi qabachuu malee jira. Na qabadha abbo kiyya. Abboonni kun inni akka ilmi dheeraa haasa'uu mala. Amtee afooyyuu. Abboonni kun inni fuudhu fedha mal fuudhisa ejji. Or alla fuudhu fedha. Abboonni kun fuudhu fedha. Fuudha takka si dhiba. Fuudha takka na dhiba. Hayyee. Abboo hojiileen hojiitallee nun beekta. Maal Hojiin tullee tulleen dubra bitaar mimmi juumaaneet. Abboo hojiin tullee hojiin qadhaabatan hojiin gajaajatan hojii faayidaa hin qabne hojii homaallee keessan argan. Akkaan. Wanni keessa argan nulleen garaachi kennallee irra naftu. Hayyee. Abboo anniin kulleen ganni kun deemu jira. Deemu jira dhugaa dhugaa ilmaan ilmaan bita milkeessa si hobbaati. Jaarsi tokko jira ni beektaa? Jaarsi si jaaladha naan jedha. Dalagaallee bareedduu qaba beek doktariidha. Ayyee. Beeseellee akkam fedhetti naa gala. Welcome to the club. Yaa jaarsi baratte amma? Ati jaarsa Dhiisgaa arbaati. umriin kiyyallee deemuu jira miidhaan osoo ilmaan isaa waliin osoo tattaphadhu umriin na deemuu jira. Ilmaan waa fiiktee hin dandeettu. Caqasi. Atar jaarsi barachuu yaadde? Fagoo baradha jaarsi. Jaarsi tokko arganne. Jaarsi kan Hayyee. koo koblaa tattaphata jaarsa akkan dassaa. Warri waa kullee waa warri fedhin beektayyo. Hayyee. Warri kun gaarii fedha. Hayyee. Warri kun min gugurda fedha. Akkaan. Warri kun yaani waan irreen ittiin dandeen fedha. Faranjiini itti lakkisaa saafa Eh, abbaa kun- laaf laafini dhiyan kana waan Abboo waan natti ba'an sun. Eh. Ani kun abboo wajjin hojii gajaaja tana Akkaan. waan akkas danda'een argadhu. Eessa fuutan? Ammoo atiin kulleen jaalii kun abboo afur shanii afuriin qabda. Walirraa ciisu. Abboo ati menatti mee waan attaat kan abboo si gulbaa abboo akka jaali kiyya waan kan men naa himi. Abbo kiyya. Naa cobsa abboo. Abbo kiyya. Hawwa qabaa kan ta'utti hin jiru. Hayyee. Onnee dhiira beekta daafanuu hin barsiisani. Ayyee. Badheechaan barsiisan. Awwaan naan sodaadhulleen hin jirtu. Yoo itti bu'aa yoo itti akkum dhugaa sobee boksii seensis. Biraan deemullee. Ayyee. Beekta hayyoon naa eebbise. Waan cufayyaa naa eebbifta hayyoon. Abboo duuba eebballee qabdullee abbaatiin kun womaallee hin qabdu. Omaallee hin qabu duuba. Ayyee. Ani ni soba. Mee naa cobse. Akkan sobuun tanen. Ayyee. Ijoollee dubara qara dhugaa ittiin himan. Ayyee. Sobodee. Ayyee. Yoomiin kee keeti kaan dhugaa ittiin taabbati yaan qara gaarii qabsiin jedhe gaarii lakkisi lukkuullee hin qabe taan. Ana jalbii. Mulbaroollee hin qabe taan. Cubbuun ani hoo. Cubbuu akkamii? Cubbuu duraan midhaasita maalisi? Jaalkii lakki na bira deebitu ani hoo. Amma sitti hima. Ayyee. Tokko agartee an ammaan tan bita jaarolee taayya ofirra lakkise. Ayyee. Aaritti ammallee gad qabe. Ta dhibii. Tadhibii ijoollee xixiqqoo akkana babbareeddu bati didiimtuu akkana bati waan hojjaata akkatti bati gara dhibiin laali. Biratti jaalkii isatti waan kana akkamiin akkan ta'a. Waan an jedheen beekta. Ayyee. Tokko kwanza an injiinii jedheen. Maal dalaga? Jaarsi injiiniyaa warra gartee karaa laamii ispaaltii karaa gubbatti midhaas kana warkaa. Tujjaara dhigaa. Yoo ati garte warkaraa akkamiin midhaas kana Hayyee. jaarsi kaanii taphataa dassaa yoo ta'u uffata dassaa haqataa gis cufayyuu. Birri akkan naa kenna. Jaarsi kaayyoo ati gartee waan fedhu cufnaa kenna beeki. Waan naan jedha armaan dura nadheen fuudhee eegin wal baran hin fedhu cufe lakkis. Lakkis. Lakkis ansi callaa fedhaa jedhe. Hayyee. Amma yoo rabbe wal fuudhu feenayyuu. Thika Road iyyuu nutti midhaasee jedheen. Injiiniya? Ee, Hayyee. injiiniya jedheen kaambuun injiiniya Sii kammoo? qaba. Anumaa kan. Hayyee. Yoo isiin naa dhooftu waan injiiniyaa sun dubbadha. Ta dhibii daktarii jedheen. Hojja isiin naa dhooftu hospitaal fa dubba. Piritoon pana dhufa jedheen. Amma bisilii dhufa jedheen. Amma qorsaa deemte. Siumaa kan moo? Qorichi qaba gurbaa. Wanni ani dubban hin jiru. Paracetamol hojjaan jedhu. Oh waan achi. Indesirra hojjaan jedhu. Oh daktari callaa itti. Lakkoon kun sir deebite. Tokko dhibii beeshara guddoo qabeedhaan ani. Beeshara guddoo. Gaarii Akka qaba. jee weewee. Doona wanni sun arti fuu callaa jedha namaan jedhe. Gaarii qabda. Gaarii qaba. Min qaba. Wanni ani hin qabne hin jirtu. Siumaa kan moo? Walla maskiin waaqaa taa kan. Isiin achi yaate hojii isii waan na gaafatu waan na gaafatu illee narra dhabdiin barbaada. Wanni inni naan goon jettu wanti inni naan goon duri beektaa wan bedroom gala amma taffoo bedroom na galchee man cufu waan cufitti naa bite. Raahaa jannata addunyaa boo. Raha raha. Lakka abboo badi jaarsa akkasiitu namni argate ammoo ija ijoollee jette ijoollee wanni tokko isin namaa gootin jirtu wallahi ilmaan waan ati qabdu harkasii fuuti. Harkaas fuuti. Yaada hin qabdu, karoora hin qabdu yaani siif galee miti. Alleen jaarsi beeka hedduu takka na jala ta'anii isiniin fedha nama akkas ni beektaa miti. Eeboo. Ceekessuu. Nama waan ati feetu sii godhu. Osoo ati hin gaafatin yaani sii hubatu wayii siif galee. Dawalaa fi eegisaati agamitu bette wal hin dubbanne. Daqiiqaan 10 yoo baate kanneen aan dawwalimmaan akkasannaan. Lak. Lak jaalke sir deebite lak. Nama eegni namatti mura'u jira. Hamta dhibiitullee. Hor. Taani nan injiinii jedheen taani eegni. Hayyee. Ati nu jaanini. Waa hojii sawa boos naan jedhi boos boos cala naan jedhi. Halo. Wee ati maa midhaachuu jirti? Laami sun artii jisa loori sun artii achi achiis. Ati beeka hojii san irra hojii irraa san dhaaba. Sawa boss, sawa boss. Hojii san amma na sawa boos. Hojii irra si dhaaba beekani. Yadaga boss. Hojii irra si dhaaba beekani. Warri kun hojii amma tan hojiin tun hin obbayin laamiin tun harkaan obbayin injiiniyaan guddaan gaafatanna. Ati maa teete hojiin irra yakkina. In hojjedha, in hojjedha, in hojjedha. Amutan hojjedha. Hayyee. Halo. Hello babe, where are you? What are you doing? Yet where it's me, it's you, it's doing in the house, in the shop. Aboti ya hojii kee jira. Oh, akkamatiin eessatti munaan dhahin daqiiqaan 10 yoo baate kaatanan gadi hin simu. Wala garra galgala hojum kee jira. Olla bonayya kan beekta karaa olla bonayyaatiin gaseen jaarsi kee kan. Artiitti dhufe achi fuudha. Artumaan na eegi. Beekan homaa illee harka hin qabu iyya. Oban qabdu. Shillingi 10,000 amuntaa si mukeessa pap sii tolcha. Rakkoo qabaatiin jaarsi kee kanaani. Wachi waasi ees jira. Oh, sawa eh babe. Enough for you too. It's in the house. Bali aga mwenyewe. Si jaaladha iyya. Si jaaladhallee. Ayyee. Har'a iseet beestan eessa fuutan? Beestan qabda. Abbo Kun keenya. kudhanette eessa fuute? Caqasi. Wasitti hima. Yoo hin qabne illee gara kee qabiis garsiis hin argatta. Akkas irra nyaatarree. Yoo ati amuun tanam yoo galgala halnu wal gar waan guyyaa hallutti cufa akkana jisa kan. Akkan. Amma dalagaa busy jira. Era geette miti. Busy hojii jira kan keessoo himaa. Alleen hafii qo'ime. Intaltaan 10,000n sun hin fuudha. Adoo liqee namirra fuudhe. Liqee fuudhe geessaaf. Deemti sir deebite lakki. No. Hojii isin deebitee illee dhiiroo bira naa deema jedhaan naa afiya jedhaan. Akkamii waan biyya fuute? Jaarsani naa afiyan hojii sun. Abbo geessa dhibii dha'u jira. Si atiin kunin. Badiyaan tadaktari jedheen taan. Ati fayyaaniti beeki jaam. Fayyaaniti. Abboo waan kana harka qabadhee akkanuma wal soban gara. Ati fayyaaniti. Hayyee. Ee dhukkuba ati qabdullee hin beeku ammoo an dhukkuba dharaa sitti hima. Hello. Halo. Waan taatu arma garta dhukkuba kee resultii aga deebi. Ati ni dhukkuba kee baranne limmesi waraane qorsi kallee akka dasa nyaadha. Ammoo dasaan dhaga'u bitta. Hin beeka gati fayyaaniti hin beeka. Ati beekta dhibi kan guyyaa onaan allee limmesi waraane. Akka malee qufaata beekta. Hin beeka. Ammallee dhibi kan qufaatee dhuufta. Dhuuftee haala baatii goonaa sirraa Ammoo limmeen taate sun guddoo na dhukkubsiti Iyyoo bitta. arraalee si waraana waan taatu qorsi kan akka dasaa liqimsi beekta isa warri fayyaa hin qabne kun qorsi liqimse maali waan kan fedha waan tokkollee nyaatin waan tokkollee nyaachuun lakkisin dhakaaf sibiil callarra gori. Ammoo limmeen tuti qola irra buusa bolli hin bitta. Limmeen amma si qore tuni afur. Hayyee. Kun tamaani amma natti. Tunini ta dhukkuba gartee abroksimitis qabdaatiin. Isii afaan keessa akka nuun galan hayyee. Abroksimitis. Amoxicillin fa liqimsi. Inni Kan kan paracetamol kan nyaadde waan alo. Hello. Diqoo dalagar jiraayyoo. Oh. Duuba wal nagarru galgal. Wal agarra. Ollaa agartee bonayyaa sun. Karaa olla kun ayyaatiin gasee. Hatta akkan duraatti qartii dhufee si fuudhan irree galgal. Galgala hujum kee jiraani. Beesee nan ergitu. Oh, beesee. Waswaasii hin jiru. Shilingi 10,000 ammuntaa si mutattee tochoosan. Hojii shilingi 10,000 keessa buusa. Lafa yoo. Lafa yoo borafaa. Yaas jaaladhaa beekummaa. Jaalattiin tattee onnee na dhoofte. Sawa. Si erga achi wal barsiisi inshallah. Lafa yoo. Ayyaa abbootii. 10,000 dhibee isa fuutate. Abbootii yaalli. Taan 10,000 teeni. Tan 10,000 teeni. Natti liqeeffataani. Ati wal liqeeffata. Lak jaalkii deenitu sir deebite. Ati fayyaa dhabde. Affayya isa dhab. Reefu fayyaa si dhowwe. Ee. Ayyee injiiniyaa taatee waan ammaa. Kanum keessa wanta bulta. Akka sobaan wanni wanni akkas bulani. Am dheega qorsa keessa jetta. Am qorsa. Hojjaani paracetamol waan sun ija isiin dhageette agartee limmee fa'aa isiin dhageette jaarsi hospitaal jire. Ina, sillee ol gartaniyyuu. Wal garra galgal kana. Alla kan bakka kanallee ka'ee deema. Ollaa beekta namaa lama hojii siin gargar taate. Ollaa deemee xiqqoo tokko kan jaarolee zuzzuba ishee. Ee. Asirratti jennee gabba ilkaan deeme maa. Bir deeme akkasitti ilaala. Hojii achi dachaarra wal garraa miti. Wal garra. Wal garraa. Yookaan borsiimu yookaan galgalsiimu sidha. Akkasii miti. Ee. An hospitaala kana waan keessa beeku anu takka rabbiin fayyaa na dhowwara. Galata rabbi alla rabbi kiyya akkanum fayyaa naa kenna. Akkanum fidamte ilaati. Akkanum fidam. Guyyum waaqa cufa akkanum fidamta. Ee rabbi fayyaa naa kenna akkanuma yoo na jaalachi. Waaqa cufsumaa kamma. Jaalalti jaalalti waan namni tolchin hin qabdu. Naa boqi ati waan kan midhaasi. Arumtaa fuumbee fuumbee waaruma baa'u kan nyaadhu. Abbaa akka jaarsa illee hojjaa waa argatu sumaan gaadha. Naan gaadha. Abbaa atileeni mal na dhayi. Sii midhaasa. Mal na dhayi. Lakkan ijoollee. Na midhaas. 10,000 kana dosiin galgal hin geenne erguufii qaba. Tagari amma liqeeffachuu ta'e. Liqeetan argatta. In argaan jaallowwan guddoo qaba bitta. Waan agarraa boqi. Sawa atillee abbaa mal na dhayi. Inda Nan dedhiin jaarroleen argatta. akkasiyyuu. Ayi sodaatin. Ayyee. Nasiin jedheeni. Eh. Armumtaa baa'oo nyaadha. Waan kun lafa sanaaf fudhadhu. Yaasi dhaga'i. Jette. Yaa jedhe. Dhimma hojii ijoollee dubara dubbachuu deemte. Akkan hin deemin abboon qeessita. Abduu akku hojii kee jiraanis abboon. Yoo hojii hojii kee jirti qarraati namu biizii of godhati. Maan arguma jitee buumbi tana. Lafa muyyuu maani maal hojjaate kennee si dhaga. Wanni bitaan mooyaa tanaan ta'e malee wayii nafee jira. Afaan faranjii lafuma dha. It's lafa muyyuu it's buy you car it's lafa muyyuu it's buy you house jedha. Sii kana. Eessa fuudhu? Jaarsa ta'e jettee yaati dhagartee cufaayyuu film tokko wal kuttaan dhedheeni ari ardeebitu guyyaa na qabarruma laala duuba. Allaaga sa'a kana maa ture sa'aan guttee. Hayyee hayyee. Oo amma Akkamii sorbichaan eessa deemu jirta? Allarmuun boqochuu dhufee takka mana nama Ayyaa jaarsan eegu jira sin naa beellamee beek. Fulaan si fula jaarroleen itti waleeddu. Maal? Arman na eegii naan jedhi kikkaalli. A'aa. Waaqayyo haa ta'u. Yaa ture beeki Waaqa. ture. Allee namoota kan hin beefi. Yaa wallaa gabbachuma wal koo walti koo walti dhumnaa jedheeni. Kasii jedhu akkam silaamee akka reefu Eegitaa si dawalee kan kee? Naa dawwalee yaani asin na eegnaan jedhe amma. Yaa ture beekta. Eegitaan naa dawwalee. Wal garree fuula tokko na geessuu fedhan fulanii na geessuu fedhu sunu armatti itti mugadhu fedhe. Eessi geessu fedha? Na gara Naivasha. Siyoo An bakkuma dansaa takka na geessedha. akkasii. Hari fuutee kiyyallee hin badee garuu warri wal beekayyuu eessa kiyyaa kan kee warri wal beekayyuu nutti hin beekan malee. Warri jaalawwan si'ayyuu Maalitti beeka sa'aa takka bakka takka kan nama beellaman. ta'uu dandeetti. Ati manna tolchite qalbii tiyya boojjite akka ijoollee boojjite uf wal na maraachite. Tan arge tan irra obbaafadhe tan dhibillee achitti arge. Alla dhufe jaarsi kiyya. Mee Alla dhufe amma maqaan hin deemne ni deemna ni beektaa? jaarsin kee hana? Kana ee mooy Jaarsi kiyyaa miti? ni beektaatin. Jaarsin akkan naadaa wal kaan kaama miti ka jaarsi kiyyaa? Sirri ilaalme achi ilaale sirriitti ilaale. Kiyyaa, Kana jaarsi keeti. kiyyaa, Kun kiyya jaarsi boo kan inni kiyyaa. dawwalee fi asitti isa eegu jiru isa kana Kawajaa bara. nu waliin ta'e naadaa walilleen isaa miti. Kana Jaarsi akkaan nu taphachuu jira. La ila waa sii beektaa? Arqos qonnaa fi maal goona? dhugaa dubbisinaa. Jaarsi nu lamaan ta'ee mata waliin dhaana miti. An kiisse Wayi. ati kakkisee. Waa sii beektaa? Ka gad dhufuuti. An dudduub kana dhokadhe yoo inni si gad dhufu kan dudduuban gabbaa'ee dhugaa Haa, eessa dubbisinaa. baas, haa dhufu Ammoo qoy. kanum gad dhufa eegu Qoy akkana mana sana harkin isa eegaa. Ee waaqayyo galatoomfati jaalaltiin akka dachaama. Badina callaa waan jaalatan qaba. Eh buufata namni dhibee akka namni akka jiraate hin jiru. Allahu akbar. Wajjaara ittisaa qarri nama raachite na gammachiifte waan cufna tochiti. Olla. Waan jaalattanidha. Baby. Sweetheart, sweetheart. Ayyee. Qarme siin aggineeyyume. Kootti dhaabbadhu. Love for you. Beeta saagam wal agarraa. Eegii hojja sunuutu bitaan eegii kaleeti. Bataa isii akka margaa akkaan akkan na dur deemti. Odu mizima oobduu nagartee manaa bara. Si arga. Nam dhibiyyuu hin argu. Ani namni ani jaaladhu dhibiin hin jiru. Si malee. Na jaalatta. Si jaala. Umaan teetee dubba. Ani si fuudhallee. An beeta ijoolleen dubaraa dhibiin hojja siin na gaafatu. Beeta namni cufaa islaam fayyoo namni cufnaa jaalata. Ammoo ani ni jaaladhu. An waan an jedhuun intalti qabaa jedhaan faatiyaa qabaa akka malee jaaladhu. Si calla namni dhibiin an jaaladhu hin jiru. Eegi eegi xiqqoo eegi xiqqoo eegi. Waan an si jedha gartee si jaaladha si calla namni dhibiin hin jaaladhu. Si malee namni dhibiin jaalattu? Si jaaladha. Eh? Si jaalatta. Anuma si jaalatta. Si jaaladha. Ileen jaalatti. An nan jaalattu ani. Si jaaladha. Sillee akka malee si jaaladha. Ajaa'ibu sana. Si jaaladha. Namatti jaalatti. Eeyyoo. Wayyaa. Akkamati? Haruun jirta? Ayee obboleeyyan tette manaan barsiisi. Ayee sayu. Sayyuu akkam fedhan akka. Summa. Inni jaarsi yaa miti ana fuudhu fedha. Kallee yaa sobanii beeke. Sawa yaa hanu fuudhuti. Maal ittiin tan? Een fuutu nu hasadeen kennaa fuutanii fuutallee fuuta. Nam sadi ni fuuta. Dubbadde. Si jaaladha. ani. Een jaalatti. Si. Iyo si. Annan jaalattu? Si jaaladha. Een jaalatti. Laal kijiba isaa. Nuti si jaalatta. Hin dandeetta. Hin dandeetta. Allah ya duwar. Kana dootaati. Kana dootaati. Ariyaa beekiti na rakkisa. Maal feete maal? Maal? Maaf jaartaan tan? Maal? Sillee si darru. Yoo akkasii miti maaliif jaartaan? Qabaadha maaliif jaartaan? Armas darraa sillee. Ayee dhiifama dhiifama dhaaneeti dhiifama dhaaneeti. Allah ya mana bira tena. Allah nani akkana bira ka walin qarqar. Allah ko yega. Ega wasan Maal maal? Lala wasan itima. Ega lala chwani kumani kan. Wani.